Roozaan har'a bofa marga keessaa taatee tokko itti maramte idditee tokko immoo itti maramte fayyiste. Roozaan guyyaa tokkotti nama lama idditee jechuudha. Isinii galee Sumayyaatti maramtee qabeenyallee fiddee laattee fi ishee tokko immoo itti maramtee hattee idditee jalaa baatee jechuudha. Kan amma Roozaa kana gara kamitti kunnaa garatti kunnu amma isinitti himaa jechuudha. Ashama akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ani jira galata rabbii isinillee bakka jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenyi isin faanaa jiraatu hordoftoota kiyya qaqqaaliif gaggaarii jirtanii. Egaa viidiyoo kana agartanii jirtanii hundi keessanii ani akkuma beektan boosetti teellaa deema ergisiin achi ilaaltanii quuftanii anammareef ilaalaa oolee dhufee maaliif viidiyoo baay'ee gadhiisanii Sa'aadaan gadhiiftee Roozaan gadhiiftee Sumayyaan gadhiiftee yuutuubiitti akka irratti illee gadhiifamee jira baay'eedha jechuudha hunda isaayyuu dhaggeeffadhee dhufee maaliif osoo dhaggeeffatii waa dubbachuu hin ta'u waan jedhamuuf. Maal isinitti fakkaate keessummaatu nama lama ta'ee mana namaa bulanii nyaata uwwatanii irsi nyaata fidii jasobe niitiin immoo hin fiduu jettiin akka duraa walii galaniiru nyaanni hin jiru jettiin niitiin na abbaan manaa immoo akkamitti hin fiddu nyaata keessummaa mana keenya ufee akkamitti hin fiddu jira na isheen immoo hin jiru si jebiteen eessaan fidanii keessummaa irratti wallo keessummaan nama lamaannaa isaa nurratti walii loliinaa nutu akka dingataa ufee nutu badii qabaa jedhanii jaraafis nyaanni isaanii hafee itti dhiisanii ittuma dhiisanii rafanii jechuudha. Keessummaan ganama lafti bariinaan qajeela sokkanii manarraa achiin siqne inni tokko ariifateera beeleera waan ta'eef irsamoo niitii amannaa qooyi achi siqna malee eenyuuf dhiibnaa inni tokkommoo irsamoo niitii amannaa achi siqna malee eenyuuf hin laayye maaliif eenyuun dhiisure walii galanii akkas godhanii jechuudha amma Sumayyaa moo Roozaa hamannaa isiniin jechuu barbaadeen eenyuun hamattan isin akka yaada keessanitti ani akka dhugaa dubbachuuf Saa'idoo rabbitu gargaara Roozaatiin irraa qabe maaliif akka isheen Sumayyaa waliin wal jala galtu takkuma bari'an maaliif akka nama maraate taate guyyaa tokko Roozaan sobdee maaliif isheen gara Sumayyaatti yaadni ishee akkasii isheen silaa maali aaceen sirba kan inni kan nama nyaatu nu keessa jira jedhee halagaa ufee nu nyaata jedhanii unumatti wal nyaata dhugaa rabbi amma intaloon kun fira keenya fakkaattee amma Roozaan kun baay'ee si jaalanna Roozaa baay'ee si kabanya garuu ati Saa'idoo irratti shira xaxxa maalaan Saa'idoo hin taane maan nu taata yoo ati gamma maan nu taata Roozaa maalummaa maan nu fayyadame ammati Roozaa amma dhugaa rabbi maan nu fayyadame ati shira xaxxa Roozaa akkamitti ati Saa'idoo inda'u mucayyoo waayifaa sii kenna innaan illee ani paaswordii waayifaa beekanaan kenniiti beektatte yeroo mucayyoo yeroo shakkite hawwiin suni illee qerqere meelmelee barbare Saa'idoo ko wajjin bilee uffata inni keessaa funni wajjin rafnu suni yeroo Saa'idoo ko wajjin rafu akka ajaa'ibaatti maali qo'ee mucayyoon istaayilii watti waa hojjetta odeessu malee maal taafee hawwii kanallee nurraa gorsaadha mana Saa'idoo kana nurraa gorsaa gorsinee dadhabne itti hiinee dadhabne nurraa gorsaa koomenti jalatti tasgabbaayii akkaataatti Saa'idoo kee wajjin raftillee hin odeessin Saa'idoo ko baay'een jaaladha Saa'idoon ko namallee hin bulu amma ufaanno akka bofti mana seena ishee idduun beektu. Garuu namni akkaataa kamiin akka nama galaafatu yookaas immoo lubbuu nama balleessuu danda'u viidiyoon isaanii har'aa barumsa hedduu qaba. Ani dhugaa rabbii viidiyoo namoota baay'ee abbaan isaa waan barbaadeef hojjechuu danda'a viidiyoo garuu viidiyoo barumsa qaba dhugaa rabbii sitti hima viidiyoon Saa'idoo jalqabaa kaasee haga har'aatti nama sirriitti waa irraa baratama amma namoonni yaada adda addaa kaasuu danda'uumi barumsa qaba amma waan Roozaa irra gootellee barumsa qaba namni tokko akkamittiin sitti maxxanee yookaas immoo si jaalatee si ammatee akka inni si iddee si biraa deemu laali argite ati amma nama tokko hiriyaa kooti jettee hudduu jala afarsita bilbiluu jala namni sun garuu diina kee walii galee ufeetu namni keenya yeroo baay'ee rakkoon keenya maali beektu diinuma keenya bichaa baqana diina hin baqatiin inda'um diina kee hin baqatiin diinni si tuqu maaliif hin sodaata bakka seerina qabaa bakka anatu diina miti ka sodaattu ka isatti si iyyaatu fagaadhu hiriyaa isaarraa fagaadhu dhugaa rabbi amma Roozaan kuni namni Sumayyaa ofirraa eega malee Roozaa ofirraa eegaare sababiinsa Roozaan nama gaariidha rakkoo hin qabdu rakkoon gidduu isaanii hin jiru amma mucayyoon kun Roozaa ofirraa eegdu
dhugaa dubbachuuf roozaa ofirraa eegdu maaliif roozaa fi Saidoo gidduu hariiroon jiru ka iiftee jirti isheen kun sin barbaadu Saidoo ani Sumayyaa baay'ee jaaladha hiriyaa kiyya waliin nyaadhee waliin dhugee uffata tokko uffannee abbaa manaa ishirraa fudhachuu hin barbaadu jettee iiftee miire okay kanaafuu isheen kun himmatti sodaattuuf hin qabdu jechuudha kan isheen sodaattu Sumayyaa qofaadha. Garuu kun immoo harka jalaan osoo Sumayyaa hin dhufiin harka jalaan dhuftee waan isheen goote deebite ilaala. Mee dhugaa rabbii isinitti hima namoonni keessaafuu nama diina qabdan akkaataa kana sirriitti dhufa diinni keessan. Viidiyoo roozaa har'aa barnoota ajaa'ibaa qaba dhugaa rabbii isinitti hima. Hindaa'u akkaataa kamiin isheen baajaajii qopheeffadheen dhufeera ani kanaaf hin dhufeera itti barteesse qophooftee dhaqxee qophooftee waan hundumaa argitee gara Sumayyaa isheetti akkasuma otoo Saidootti heerumtee illee intalli kun baay'een keenya iyyaa turre itti haa heerumtu waynee ishee fuudhu malee waynee jenne maaliif edaa ilma namaa kan ati ciniittee ilaaltu bare asuma achi murteessin amala qabdii maalii taati akkas taati jedha. Roozaan Saidoof hin taatu sababiinsaa Sumayyaa akka jaalattu isheen illee afaaniin himtee jirti. Okey Sumayyaa kee faana osoo wal fuutanii rakkoo qabaam. Wallahi Roozaa fi Sumayyaa wal fuudhame wal hungattu maal godhare waan jedhu dhabe bar achi jala fiigdi Roozaan kun dhiisii amma bakka maal goota beekta Roozaa karaa gabaabaa waan sitti himuu barbaadnu akka obboleetti tokkotti maa sitti hima beekta Saidoo fi Sumayyaa walitti araarsi. Siif danda'ama waan tuddi dhugaa rabbii Roozaaf danda'ama. Roozaan ergi Sumayyaa bira deemti ta'ee inda'um akkuma wayyaa hatti har'a ijoollee illee hati Saidootti fidi. Bakka dhugaa rabbii Roozaan Saidoo fi Sumayyaa akkamitti walitti deebisuu dadhabdi. Bakka Sumayyaan galtu beekti icciitii Sumayyaa beekti osoo hin beektu ta'e akkamitti wayyaa geessita Roozaa. Fidii Saidootti araarsi hin dandeessa fidi. Yoo ishee sididde immoo ijoollee Saidoo hatiiti. Fidi gara Saidoo ijoollee isaa guyyuma tokko illee ungatee ammatee ijoollee isaa fuunfatee dhamdhamatee uffee jedhee waggaa takka dadhabbii waggaa takka dhugaa rabbii waggaa takka guutu Sumayyaa barbaade torbee matakka illee ijoollee isaa ammatee ungatee haa deebisuufi. Si galee kanaafuu ijoollee hati ijoollee hin danda'u jechuun amma waa takka siin jennee hin danda'u ani maal yaachuu dandeessa garuu soba hin dandeessa. Itti fidi yookaan ijoollee itti fidi yookaan isaanuma lama walitti araarsi dhugaa rabbii garuu maal jetti beektan jechoota ishee keessatti Roozaan ani jaartii sadaffaa arfaffaa illee ta'a malee Saidoon dhiisu abiibti yoo Saidoon si fuudhu himima duunii irra kaa hundi keenya shamarri biyya arabaa xaxannee galla gaafa Saidoon si fuudhu hin galla dhugaa rabbii galle Saidootti heeruma hin ta'u hinuman heerumne Roozaan duunee banna malee dhugaa rabbii. Inumaa siin fuune dhugaa rabbii hin fayyaddu hundee lubbuu Saidoo baasisuufi malee akkamitti soba dhugaa rabbii soba ani koo bakka garraamii tokko fakkaatti bakka namuma waa rakkate wayii fakkaatti bakka Roozaan kun yeroo boossuufaa keessaa bu'an eedaa isheen kaatee bara maal jette beektu abbaan feete jette akka nama gowwaa tokkotti ani gaduuf qabee jennaan Roozaan gowwaa jedhanii mataarra na deebuu qabanii kanaafuu kanaa booda waan barbaadu godhaa itti hin kaatee bara maal gowwaan gaafa achii ka'u jedhanii mana sitti gubee deema jedhanii bara gowwaan gaafa achii ka'u dhugaa rabbii kunillee kaatee bakka. Kana booda waan gochuu dandeenyu tokkollee hin qabnu garuu uffata sana hattee geessuufi maashaallah hedduu sirraa gammadee jiraan maaliif ijoollee Saidoo uffata waan ta'eef baga geessiteefi maaliif garuu mana namaa seentee hatuu hin qabdu sababiin isaa Saidoo jibbitee jirta maal fuudhata mana isaa jibbitee deemte irraa maal fuudhuu dhaqxame dhugaa rabbiin hanna ajaa'ibdii bara maal fuudhuu maal barbaacha rakkoon kee maali indi akkamittiin nama jibban tokko mana isaa dhaqanii paaspoortii iyyuu beekaa isheen kun mana banti ammatti maaliif ammatti maal rakkannaan ammatti laxitti jettee ija lafa qoqxee habiibti onni makee keessa baastee taate Saidoo akkasii aaree habiibtii kiyya maali mucittiin kun fayyaa qabdii jedhaani bar hawwiimti kun fayyaa hin qabdu hawwiin kun hin taatu Saidoof hin taatu isoobdi isheen illee hattu amma waa hatte baddi Saidoo jira Saidoof niitiin hin baane abadan intaatan hundi keessa dhugaa rabbii intalli kun immoo haga ayyuu jalan teessu amma waa jalaa fattee baddi yookaan immoo amma ulfaatti yeroo hunda amma ulfaatti amma mana maqaa keetti naannisi jetti dhugaa rabbii biyyee zinaa yaadu sin faayidaa maaf Saidootti fiigdanii maal qoy dhugaa rabbii fayyaan qabdanii jedhaani bar
Ani ulfa jettee yoo bittu ulfoofte qoyete ulfoofte qoye ergi ulfoofte maaf isheetti himta. Muta qotiyyoo waa tokko laattee sirraa baaftee dhugaa rabbi masaanuu keetii barisheen kun hin beektu ati. Maali hawwittiin immoo jaajoftuun kun waama tokko hin beektu dhugaa rabbi akkatti Saidoo koo wajjin uffataan rafee sun baay'ee namatti tola. Maa odeeffatti? Fayyaan qabdan dhugaa rabbi.